Summii anaa obaase. Na gubee hin obaase. Summii baantanii hordoftoota kabajamtoota kiyyaa, summii anaa addi obaasee na gubee, dhalaa akka tiyyaa duran na qabee na tumee duran na hidhee siin fannisa jee guta kaadaanutti dubanne hidhee, waan namni naman goone, gochaa namni namarratti hin dalayne narra dalage. Anaa summii obaasee garaa isaa marrimaan maal marrimaan isa ciramaa miti ha, garaan isaatu kana kukkutamee haa yaa'u, hidda dantaa duniyaa. Marrimaan isaa dhiisi, garaan isaatu kana ciccirame haa yaa'u. Ana hangubadhe, hanqaana gubadhe wayii agartanii isin. Hanqaana gubadhe akkanatti imimmaan asii fi. Hordoftoota duniyaatu jirra jirtu isin jechaa jirra, baga jiraattan, baga walumaan jiraanne. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa. Wallaahi waa hedduurraan dabre namni viidiyoo tiyya tana isin bira geesse akkuma itti dhufe keessaafuu dubartii laallata. Dubartiin akkuma itti dhufteen wallaahi taraa namni tokko yoo akkam xiqqaate tara 10 10 share godhaadha. La'innoo isinitti hin xiqqaatu. Barnootaasi. Fatanaasi. Fatanaa gizeen isiniin jiru fatanaadha. Dubartiin akka kiyyaatti obsa qabduu isin jirtu. Obsee obsee keessaafuu dubartiin akka tiyyaa taa ilmaan dhaltanii hiree waa yaani waan hedduu gocha adda addaa kan isinirra raawwatamee deebi'ee ammaas waan ajaa'ibaa keessa dabartanii akka kiyyatti as geessan, viidiyoo tana taraa 5 5 tara 10 10 namni tokko share godhaadhaan isiniin jaa, akka nama hedduu bira geessu, nama hundaaf barnoota taati. Kabajamtoota daawwattoota kiyyaa, sanumaafuu duniyaa maalii maaliif abdii na qabeen natuma si hidheetiin si fannisa jaa natuma, aniin tun harreen taane nama nin deema jeetiin garaan isin na dadhabe, nin deema jeetis garaan na dadhabe, la'innoo garaa hin face. Ani yoon zambii qabaadhe, yoon ani dilii qabaadhe, ilmoon daa'imni kalee dhalatte dilii hin qabdu. Ani yoon dilii qabaadhe, ilmoon dilii hin qabdu. Ilmoo dheengadda dhalatte dhiisee, mana kana keessa dhiisee, kophaasii ilmoo harma dhuydu dhiisee deeme, rabbiinis waan hin dhiisu jechuudha. Daawwattoota kabajamtoota kiyya, sanumaa fi guyyaa hanqaa guyyaa sadeeniin hanqaa ala buletti harmi kiyya ni beeytan gaa, namni ilmoo luusisu, namni ilmoo biraa deemtanii guyyaa takka lama ala bultan hanqam takka harmi si cobee rafuu hin dandeessu, taa'uu hin dandeessu, yaadaa wajjin waan inni si godhu harmi ni beeytan jechuudha. Kabajamtoota kiyya, sanumaafuu warabbal kaabaa abdii gocha hin taane, gocha ilmi namaa namarratti hin hojjenne irratti hojjeta. Sababaa dhalaatti. Sababaa dhalaallee dhalaadhaa dhalaa dhalaa xurii miila kiyyaa hin geenyetti, daawwattoota kiyya, arra silaa dhalaa qabeenya qabdu. Qabeenya qabdu fuudhee, qabeenya kanaa ka'eecha fuudhee, qabeenya kana jaalatee miskiinummaa tiyya tana na dhiisee dhalaa qabe. Ani alhamdulillah, ammallee namni miskiinummaa gizeen isin hin jiru, namni fayyaa qabu miskiinummaa hin qabu. Na dhiisee, wanni na dhiiseef dhalaa fuudhee, dhalaa qabeenya qabdu fuudhee miskiinummaa tana keessa na dhiiseetiin ja'a. Dhalaa qabeenya qabu, dhalaa inni deddeemuun dhalaa hattuu, dhalaa faradduu, dhalaa wasaka. Dhalaa dhalaadhaa, dhalaan inni niin fuudha jee deddeemuun dhalaa baalagee. Dhalaa baalagee, dhalaa wasaka, dhalaa hattuu. Daawwattoota kabajamtoota kiyyaa. Wallaahi daawwattoota kabajamtoota kiyyaa, yoon tana tana jee isiniif hime maal halaala teessanii garaan isin gubattanii miti, nama maallaqa kiyya baasee, maallaqaan ani ilmaaniin galche jee wal gubba jabeessee, maallaqa san dabbaree biyya tanaa biyya namaa keessa irraa galanii biitti namaa itti waaranii irraa galanii jee walirra kaa'u jiru, maallaqa gabbaasee meeshaa ittiin biteef. Meeshaa ittiin biteef gurbaan kun fayya qaba moo maraataadha moo maalii, rakkinnummaan isaa maali? Fuudhe hoo nama fuudhe, dhiirti shari'aan afur hayyamteettan, afur akka hayyamte anis numaan beeka. Nama takkittii qabuuf, daawwattoota kabajamtoota kiyyaa, nama takkittii qabuuf fedhinnaa isii guutee fi waa hunda guutee dhala afran sanis fuudha. Inni anaafuu mirga kiyya naaf hin eegne. Nama mirga kiyya naan eegin, nama biyya namaa keessatti ilmaan dhalee fi eessaanin asirraa deema, eessaanin biyya tanarraa deema jee lubbuun as eeggaa jirtu. Irra fuudhuu jechuun fudhatama ni qabaa kun. Yoo isin taate ni dandeessanii. Keessaafuu dubartiin ni dandeessanii, waan akkana gochi akkanaa yoo isin raawwatame ni dandeessanii. Daawwattoota kabajamtoota kiyya. Haa? Meeshuma kanaan kan naafi isiin as tumtu jee turan isii eessa keesse? Isii ganaa gochiise. Odumaan an lubbuun jiru, odoon an ilmaan kiyyaafuu jireenya bareedaa tokko waan takka godhee fi ifiifis waan takka uummadhee, yaani ifiifuu ifirraan jijjiirin, ifiifuu ifirraan jijjiirin, daawwattoota kabajamtoota kiyya, dhalaan akka tiyyaa akkamitti dhuftee bootaa tiyya fudhatti. Odoonaan lubbuun jiruu dhalaan akka tiyyaa akkamitti bootaa tiyya fudhattiitu na aarsee gocha kan hunda isii yoo asi deebite dhiigni kee dhiiga saree si ta'a anaa jeen. Yoo bikkaan an jiru maqaa duniyaa kaastee karaan an deeme irra deemte dhiiga kee dhiiga saree si ta'an jeen. Isii dhiisiu isii akkaan itti baaseefuu baaseetiin jira. Isii akka ganaa isiin ol godhattee ija keessa na laaluu dhiisi maqaa duniyaa isiin nan dhoyne godhee karaarraa meesseetiin jira. Karaarraa meessee jin jira. Karaarraa meessee gizeen isiniin jiru mush ajjeesee qabrii kaa'u mush gocha hamaa irratti hojjedhee karaarraa meessuu daawwattoota kabajamtoota kiyya akka isiin ol godhattee nan laalle. Akka isiin jaarsa duniyaa dhiisi duniyaa akkanatti ol godhattee hin laallettiin deemtee karaa akka ilmoo namaa deemtee dalagattee maqaa duniyaa kaasuu baatte taanaan aala wasaala ammallee karaa duniyaa deebi'eetiin duniyaa isiin miidhaa yookaan waa'ee duniyaa haasawaa yookaan waa'ee duniyaa dubbadha taanaan akkattiin fuula kana duraan akkana gakkaa'ee adda banaa maaliif goote kana warri jedhan seerattillee ilmi namaatillee wanni jiru hinaaftee gootee jira. Kun rakkoon qabu yeroon namaaf jee fuula kiyya fixee hiraariin coraaf irra nyaadhee sammuu if dhukkubsu hin qabu dadhabeetiin jira. Kan ammoo abbaa nadhoo abbaa beeraa kana abbaa beera 10 kana irraa hin dalaga. Irraa hin dalaga. Duniyaa abbaa ilmaan keetiitii warreen jettanis hanqan qabdan. Daawwattoota kiyya kabajaa ani nama kabajee as gubbatti hin deemu. Itti wallaala kabajaa tiyya immoo isaa akkan lafa kaa'e. Kabajaa tiyya isaa lafa kaa'e. Akkuma nama tokkootti ilmaan narraa horu jira. Takkaa fi lamaanii miti torbaan torbaan narraa horu jira. Daawwattoota kiyya akkaan itti ilmaan dhoruu fi za'aan biyya tana dhufee fi ilmaan hore yoon isin hime maashaallaa jaadha daawwattoota kiyya bara akka nama jireenyi wal qixxaatee fi tujjaara itti nafin tujjaara ga alhamdulillah namni ilmaan qabu tujjaara irrallee ani rakkinaan qaban jiru tujjaara namni ilmaan qabu mush maallaqa qabaachuu bichaan namni rakkina keessatti takkaa ilmaan qabaachuu takkaa maallaqa qabaachuu ani alhamdulillah ilmaan faranjii qabaatu faranjii fakkaatu kanaan dhalee ammallee na jalatti wasa kaawanii na jala wanti hin taanii boonneen naaf ilmaan kiyya fataa inni ofirraa jiraannu hanqa jiraannu silaa mushaakilaa fi dubbiin hogga dhubaate jireenya ajaa'ibaatii hojii jiraadha ilmaan kiyyaa hojii la'innoo cinqii isin fadhu nama cinqii ofuu isin fadhu warra cinqii irraa isin dhalanne ilmoon warra ani duraanis ilmoo warri akkana guddise. Akkasumattiin ilmaan kiyya guddise ammaas. Rakkoon hin jirtu cinqii namni jutane takkaatis argeen beeku nillee dhageen beeku nama cinqii aduufaa innis hin danda'us nama cinqii qabuus hin fadhaan akka mataa kiyyaatti. Sanumaafuu rakkataan rakkoo mataa nama kaa'e. Namni rakkate rakkoo mataa nama kaa'e. Nama rakkate rakkoo si kaayeti ifiifillee if kaaya. Akkas ta'e jechuun amma abdiin. Sababa amma dhalaatti amma micoon tun na duniyaa atiin tun maal taatee bareedduu tana maaliif sirra fuudhaa warreen janii karaa keessaatiin dhufanii na dubbisan fa'aa jira. Ayii namni tokko tokko bareedinni waa gubbaatii miti jedhan wallaahi billaahi hordoftoota daawwattoota kiyyaa isin warri fagoon irraa jirtan fagoon irraa jirtan nama as keessaa nama na dhiyaatu gaafachuu dandeessan. Isiin tun akkamii? Mana keessatti akkamii? Nadaafaan isii akkamii? Tajaajilli isiin ilmaan isii tajaajiltu akkamii? Kabajaan isiin namaaf qabdu akkamii? Na duuba qorachuu dandeessan. Ani dhugaa dubbachuudhaaf iffaa osoo hin ta'in namni irrina hin qabnes hin jiru ani irrina hin qaba jeetis if hin yaadu. Laakiin ka Rabbiin beeratti urgeesse beera dubraan fuudha jee beeratti urgeesse. Beerri beera eega ta'e baranis beeruma. Rakkoo jira. Ee haa beera. Eega beera naanneessuun beeroo taate. Anis ka haadha ilmaaniiti anuma bira maan ta'e. Yoom immoo jaartii lama godhachuu fedhe akka namaatti dalagatee ichi kaayatee anaafis bootaa godhee bikkana godhee haadha qabeenyaa ta'ee bikka takka taa'ee yoo fedhee fuudhe maal hin jiru qabeenya kiyyarra dhalaa fiduu moo amata meeqa kana wajji hurkee biyya namaa kana keessaa roorrifamne roorroo tanaan gallee biyya teenya ta'ee keenyatti biyya teenya keessatti nagayaan alhamdulillah jennee gatteenyee bakka takkatti biyya teenya keessa gatteenyee jiraanyaa qalbii takkaan jechuun dhalaa namarra fuudhuudha. Inni dhalaa narra baay'isuudha. Rakkinni inni dhalaa na taaniif taan narra fuudhee dhalaa na tumsiisuuf maaltu jira? Anis isan dhiisu waa. Isan dhiisu. Summiin obaase anaa summii obaase. Imimmaan namni ijaan boo'u sana karayyuun boo'u jira bara. Imimmaan namni ijaan boo'u jiru san an karayyuun hin boo'u jira bara. Hanqoomiin asiin akkana ciqileen du'u godha. Namni jireenya baadiyyaa keessa jiraatu, nama jireenya gaxarii keessa jiraatu, akka kiyyaa kana ciqileen boo'utti hin jiru bara daawwattoota kiyya. Dalagadhee amata meeqa guutuu wajji daleeynee biyya namaa keessaa fooyyooynee biyyatti namaa irraa galanii wajjin galla jeetiin karoora tumee taa'u jiru. An wayin nadhoodhaaf karoora tume? Wayi dhalaa akkana irra fuudhuudhaaf karoora tumee maallaqa walitti qabadhe? Maallaqaan an ilmaaniin biyya galchee biyya namaa keessaa nin gala. Jiruun biyya namaa jiraataa biyya siituu dadhabde keessaa hin deemaa je'ee anaa murteessee taa'u jiru. Maallaqa kiyyaan dhalaa akka tiyyaatii meeshaa bitaa? Dubarra kun yoo du'e, daawwattoota kiyya, anaan qoccoo isin qoccaa. Akka inni waan taane, akka inni fayyaadhaan abbaa ilmaanii akka fedhellee ta'u hammaatullee hamtuu isaan feetu. Nama ilmoo takka eegarraa dhalte hamtuu isaan feetu. Laakiin nama roorroo guddoo sirra yaadi, namni gizee si roorrise as dura fuula kee dura lubbuu yoo keessaa baate dhaabbattee akkasitti harka dhooytaaf. La'innoolee gubattanii nagarre, an gubadheetiin arge. Daawwattoota kiyya, namni akka kiyya kana gubatte, namni akka kiyya kana gubattee mataan isin oowwe maaliif viidiyoo waraabdee jettan? Bar daawwattoota kabajamtoota kiyyaa, zamanni ammaa kun zamana xaxawwaree bar. Xaxawwaree jira. Isin viidiyoo social media kanarratti waraabu hin jibbinaa. Guyyaa takka viidiyoon arraa hin waraabe kun ragaa akkanatti gadhooytanii ol baaftanii miciyoon tun gaafa sana akkas jettee jettanii seenaa itti dubbattan. La'inno yoo wanni cali dalagamte hoo, calitti akkanumatti afaan haqattee dalayde, afaanuma haqatanii namni waan dubbatus hin beeku, wanni dubbatanis hin jirtu, namni sirraa dubbataatis hin jirtu, ha, namni sii dubbatus hin jirtu. Har'a viidiyoo jira. On gocha hamaan irratti dalagees, yoo inni gocha hamaa irratti dalagees, viidiyoo galgala irraa waraabnu jira. Ragaadha, hin jibbinaa kana hunda. Ha? Ani du'aa inni reefu fidees akkasitti hin caccabse. La'inno haalaalatee argu. Garaan na dandeetiin hin jiru. Ilmaan isaa akka isa jaalatu, akka inni ilmaan isaa jaalatu, akka ilmaan isaa irraa daqiiqaa takka alan teenye niin beeka. Ilmaan isaa akka dhugaatti jaalata. Dhugaa dubbachuudhaaf. Hanqaan gubadhe kanaa gubatee harkuuyi. Isiin tun akkam hangam takka akkana garaa na jabaatti. Hanqam takka garaa murattee duniyaan akka itti beeku naas hin jibbitu, garaa sanarraa murattu. Isii anumaatutu akkana ciqileen boochisa malee isiin akkaan fedhe godhuu narraa murattu na beeka. Laakiin turtu turti malee abbaan fedheewu namni akka lubbuun nama jaalatu addunyaa tanarra isa malee dhirti yoo dhabamte natti fakkaateewu gocha inni narratti raawwateetutu jaallasaa na keessaa baase. Daawwattoota kabajamtoota kiyyaa. Arra maaliif akkana gootaa? Abbaa ilmaan keetii maaliif akkana gootaa jechuun keessan lolamu. Niin gubadhe. Niin aaree. Fittiin aaree. Daawwattoota kiyyaa. Ifittiin aareesi narraas hin laalinaa. Warri viidiyoon tiyya bira geesse copy link, share godhaa. Share godhaa, like godhaa akka nama bira geessu. Viidiyoon tun guyyaa boruutiif fatanaadha. Guyyaa boruutiif raga isinii taati. Ani ammallee kunoo irraan badu jeetiin alatti ulaa duratti cufee jira. Arra namni du'aan nama harkatee fayyaan nama dhabee jira. Ana ta nama dhabdee akkasitti harka nadhee dhalaan tumsiisan nama yoo qabaatte namni isaa sana as ba'uu fi haa. Namni isaa sana as ba'uu fi alatti nulaatti cufee gadi hin mana kiyyatti sirraan banu jeetiin hulaatti cufe, kunoo mana kiyya kophaatti keessa jira. Hulaatti cufe, mana kiyya hin seenuu jee anaa hulaatti cufe. Hurriyyaan qaba. Mirgaan qaba, mana kiyya keessa na dhiisi, yaaboo na dhiisi, ilmaaniin guddifadha. Nagaa ilmaan sii guddisa, na dhiisi jeetiin karadhee dadhabe. Duboo naaf barbaadeeni ifiif barbaaddate. Akkaan inni saala gaxarii ifiif godhe, akka ifii barandaa ciisuu ifiif godhe, maanan kabajin jaartii tiyya, haadha ilmaan kiyya, haadha mana kiyyaa jee maanan kabajin mataa kiyya kana gubba. Wanni nyaatu xuriin isarran buutu maal feetaan kanaan bira dhaabbadha. Haa? Ijoolleen gisee akkanatti ol daddarba waan ifiin akkasitti waan ta'etu fakkaatti kabajaa tiyyaa fi jaalatiyya amma inni argu. Jaalalaan isaa badhaba isa jaaladhee akkanatti garaa kiyyan harkee dhalaa na tuffachiisee, nama na tuffachiistee amma argu. Sanumaafuu daawwattoota kiyya, viidiyoo tana tara 10 10 copy link godhaa isinitti tole, yoo isinitti tolu baates bira kutaa.